Bona fi bonsa. Diramo tun intala durba intala ashama arkafune akam nagajirtu dawatoni kenya matin channel kenya hundi kesanu har wan to kondufne akuma argitan asiti amanu sentu jira tibba kana wal isim barisne turre video argitan yirtani ilman hirya kenya kan ilman lakushan dalate fiyachuda lakushan bakatakati rese hati manaisa Hasuni to Re Mubarak Musamas Manisa Dime Rotoku Hasuise to Re Video Science Argentine Tangeletin Yada Jolenka Akumagasan Kunin Am Lamani Hundi Sanitu is Nitika is now Sanitu Walbaratani Akasmamo Jiru Bia Bakakisati Jiru Bia Bakakisati Namni Napse Ufiti U Jirachisundando Akuma Hundi Kenya Ubeinu Indigaru Ilman Shanagate Radevite Am Ilman Afur Tujra ilma afurwojin ilma titiko afurwojin jirun hangam akolfatu ilman oromo hundi kesoni beten oromon kayero heddu biyota garagarar kan jiratan hundi sanitu oromo walgargaru da wot garagaratin bekamna kanadros damsa isnif damnetin turre isni dabar sinet turre akas manawoni nagafa tanjirtani kesani smucam bilbilen kasu kan jirtan ka bilbil isnif erges nijirtani bilbil inni nikasa dogongoran bilbil so yamin warning kaf nisin fakasuranda inni bilbil na bilbil me hunde isatu kasati jirajide akazuma namoni hedunis amaf gargarten yirteni garu gargarsi murasa namo hedumiti kanaf ilman tanaka ilman tun ilman isa qofa miti tenye hundayi ko oromoti ilman dalatsun yetuda kanaf muca kana gargaru dan ijulle tan gargaru dan namni dandeetan oromon ka bije gara ratti komunitin oromia oromo biyota gargara biyota ala kana kesejran gargarsa namota kana kana gargarun wan hunde yu cala je eti yada nama woka be kamti ka wona monti to ko sonten id nama kana kana nama ilman sena ke satti ilman shan nama erti foromo ke satti ba eti akoma be nuka me unda fuka ejolle sani maka wal isim barsis na maka isani takatakan abban isni fahimu akarmati nordofa ega ka amma akka argitan kanati kan inni harka kabu lama yechura lamanu diremo takantara dira lamanu kanin okay kan garnatun enyu kuni enyu maka isa makai saimi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an kam na ga fayyada jirtu ba kuma jirta ne na ga yin kai ne kan ka waja fi jalalla ba kuma jirta ne tsin na kakka duran dursa ilman rabbi nu kenne ilman addati nu kenne sontel ilman rabbi ilman romo hunda walti nu kenne tan waja wudi farnu sin jen tan sudan magan ti amanu sin jen ama kata gartu kun hangaf Okay, hangaf ni sa. Hangaf ni kana. Hussein jadam. Hussein Aman. Hussein. Hussein Aman Hussein. Maka abba heti tiba bat ke chulesa. Hussein Aman Hussein. Yokam bona. Bona ye. Kunis isarat ala tekun. Nafa kata ni. Sahaladdin Aman Hussein. Sahaladdin Aman Hussein. Ini isarat ala te chul. Isan tun in talataka tokomo dira muradini fi zainatu fe kuni makan salam mata bona bonsa bontu opsa opsa maka akasmo maka abota abake tile ba fatte akasmo temmo maka oromos biraka banyechu da ya maka marake siti ya musni kabdi maka bay kabdi kha maf murtezene gafa ti murtezene oromo gutun gafa murtezene gafa ti murtezene ti gakamne oromo wajin ti kabna ya ana fakacha rafte abdi fi mage wanje to jara rabbi beka man oromo balla ni wanje do rabbi isan tu beka okay amo amma huseni fi saladin jechu da kunin maka isani kala mafatin bona fi bonsa da Bona fi bonsa mekot bona rafuriti gunenyu bona rafuri kot sandira ega bonsa damage ra yechuda kunenyun tuni diramo tuni intala durba intala zaini maka hadatiya yokan ummatiya zaini okay maka baye kabdi bontu jadannani bontu soreti maka boleti tiati najara
duute rabbi rahmati si agudu ya suratis jannani makasa di kabdi amma makan garu jal qabrati bafatti kan hada keti zaini da yituda lamata motu usin yara ke satiki shu adawan datef warkis jannani war ay di jannani waidu jannani dira sadi keso tisin ko batti inta lawanta datef oromia jannani makan isi amma bae baye da kanaf nuraddin amotiyu rafu jirawante okay guyara ra ku guyara guyadati guya fatama jara guyati kabaju guyasan kabaju tiwan turref da dabbi kabajanne di olma baye ichu da guya fatama akazini guya fatama afan ada tenan wanini jadamus be ne jadamanu jara mere atle be aras ba jani aka ba sani aras ara sanuma olma bayas jani olma bayas janna guya fatama jani kana fwan sane rajra jachu aywa tun zaini aman husain jadam aywa nuraddin aman husain nuraddin ammo maka abba hada manake titi yachu da nuraddin maka hada maka hada hanan nuraddin jadamti abban si nuraddin nuraddin aman husain maka abba si tibafte yachu da ka kayu isa furade ya kana toko saladini na mi chakana to furate saladini saladini kana saladini makaisatu gara ke mi na tsage yiti be na akasi ulfada barakada kairi sinara tu dam sabramo dam sal abdi boya jira toko asdura live ki nawara bani turani asli nawara be asliin ka nawara be namota na dawalu heddu ture na dawala turani numan ka saitu ya mubaraki sachi as na warabe ture na dawalani nama na dawale numan deza nama facebook as adole tingam ne ke san kana bar resanis numan devsa vi namonna na moyi moda vi wakane moda rakti na rabbil bilani yorom bilbila haso jiru na daban sandifa masininjada bilbila haso jiraachu danda joles kabu da qaba jiraachu danda wan sari da busy da na hofol ja sininjada namni saati era haso barbadan saati era haso undandau malifu ijolle toko ga siyo bo toko gara si boya ideologin busy ta kanaf dugamati namni wambaye nama gamachi su wambaye amale hamile namato namni kenna sijabesa kesan wambrale sigodu batu afalenu sijabesa chaltu namoti yu namni malaka sigende yoka namotu kaman sibra du feo sonte ni yanni yu gahada sorry da onne ni sa jitu to atiratu wataitu kanaf rabbi nama kalbi sa ji se marafi yu rabbi nagarte reskil wanka rabbi ni sina wafaku narra lalina no folcha sininjeda kon ka asmarte mo bisante kanaf isin nargachu dadadani namni nargachu feta lakose bilbila kiyas ya lakose ke comment yelat namni hedun ga fatajra amma asmarte timidu wadu wadi dama rajal kabi kodi wadu wadi dama kodataka shantami lama turbata misagal shantami turba soddo misadi duwa duwa didama didama kodatoko shantami lama turbatami sagal shantami torba soddomi sadi ya akuma kuno screeni irat isni barri sekanati inni simejra anis screen irat kuno isni barri setinjra isum screen irat jiru kana save goratani namni gargarsu fetan ijolita na gargarra waji guddifanna yetani yadden gechuda lakosa kana bilbila mal namni akuma isninjede busy da hasa ye gargaratif bilbila yero era hasa undandaw garu ni gargarra gargaru fenan nam yetan qofti direct bilbila oromo wal gargara kuma sininje esinti namoni hanga mati gargartenis ulfada hundi kesanu isar rayo sonten rabbi rai sargatani akasuma mo wan garagaratin namni rak wan rawan argatanin juru rawan argata yo jiratan anan yo kairi takadala gatanin ala tilmanin kairi yo dalagatan male sirra wan argatanin juru kesani namaka kesani harga nama namni harga nala lala rumala harga nama lalus miti ranjrenya garuan nisin singon injurtu kana ilman tanalle rakko kes jiradde ti mitan duga injurtu sinitti me ilman tanawajja guddi fannu sininje chu jiramale namni narra bele namni narra mana bulu hinkamne wanya twan dugo hinkamne heddu jiraye chu namni biyekanati anis biyekan jiradda lubuti yafu wan heddu wanta jira inkwan ilman afur argadeti ilman afur guddi sudi sati
kanaf namnu nama hubata jedhe ti yaada lakkoofsa amma asirra jiru kanaan hundi keessanuu bilbiltanii namni gargaaruu feetan bilbilaan alaatul isa wajjin haasofitanii karaa itti gargaartan inni isinitti himaa jechuudha. Wal haa gargaaruun dhaamsa keenya biyya baqaa keessa jirraa hundi keenyaayyuu. Wanti isiniin jechuu barbaadu yoo jiraate hedduu takka ulfaadhaa barakaadhaa namoonni na wajjii ifaajjan kanaa yaaddan kanaan bilbilin kan humna teessan sodaattan hundi keessaniyyuu rabbi isin biraa jiraatu keeriin isin haa yaadattu nama tokko nama yaada yookaan ebeluunaa bilbilaa sumayyaa aayishaa kadiijaa maali jedhee hin iyyanne sumayyaa yoo rifachiifte kadiijaa yoo rifachiifte nama san rifachiisoo osoo hin taane of rifachiifte jechuu akaraa fi rifachiifte kanaaf. Nama tokko nama quba si hin qabne yoo ati gammachiifte gammachuu ati gammaddu nama san daran situu gammadaa jechuudha. Akkanuma na fakkaata akka kiyyatti akka hin beekutti illee akka mataa kiyyaatittan gammachuu ta'ee caalaa gammachuu obboleessa kiyyaan na gammachiisa. Namnis akkasuma na fakkaata hundi nama kanaaf rabbiin isin haa laaffisu rabbi nu maraayyuu nu haa laaffisu ilmaan tanas ilmaan barakaa qabdu ilmaan faamii qabdu ilmaan diin irra guddattu ilmaan oromummaa fi jabeessitee guddattu. Ilmaan ardaa beektu ilmaan abbaa beektu haadha beektu gosa beektu balbala beektu ardaa beektu rabbi nu haa godhu nama agartee jararratti milkaa'u rabbi nu haa godhu nama oromoon guutuun oromoon jaraan bilisoomtu rabbi nu haa godhu bilisummaa jara faana osoo hin turin osoo hin bulin osoo hin oolin rabbi nu agarsiisuu jenna sababa jaraan sababee rabbiin agartee akka ijoollee tiyya rabbi nagaa naa hiiketti haadha mana tiyya rabbiin nagaa naa hiiketti. Hidhamaa kenna kaidaa jiru rakkataa kenna beelaa kenna rabbiin rakkoo keessa haa baasu kaidaa jiru hidhaa rabbi haa baasu agartee namni ciniinsuu keessa jiruu fi namni rakkoo keessa jiru tokkoo jedhan mul'in nama citaa jechuudha. Kanaaf rabbi mul'ii teessan isin haa jabeessu wiirtuu lafee duwidaa isin haa godhu ulfaadhaa barakadhaa maanguddoosi mitii shabaabuma isin agartan kana abdaan kiyya kun isin bira jira abbaa kiyyaa hangafa kiyyaa. Waggaa dheeraa biyyattis asittis wajji jiraachuu turree hin beektanii onlaayina kanarratti kanaaf waan hafte inni isin itti isin guuta magartuu xiqqishuu goonitti qabnee ofii kennaa dhufne isaanillee guyyaa eeggatanii taraa eeggatanii numa dhufanii naayifis hin jiraa nama shan nama jaha nama torba nama meeqa walitti nama. Nama hedduudha kaasuma jiru nama hedduu ijoollee afran wajjin. Abdii nama akkanatti kunoo. Zeenii yookaan boontuu yookaan sooratti oromiyaa naa kennitu malee jedha maqaa kana muluu qabattee mucattiin mucaan doolaar qabaa. Mucattiin tanaa ifi naa ifi malee nama kana kennitu jedhe. Naa ifi kenne jira hin kennin hin jenne. Ammumarraa. Dalaga ta'a mucaan kaayoo qabaadha. Akkas hin jenne ammumarraa waa nuuseenii naan jiran ammumarraa waa as kennii naan jiran ka gabbara. Ulfaadhaa kanaa waliin taanu ijoolleen bo'aa jiranii. Ijoollettu bo'u jira har'a akka naa gartan zannatee jira. Manguddoon isaan natti yoo jettanillee manguddummaa kan tikkijuu. Egaa akkuma isin jedhe daawwattoonni keenya. Jira sanii fi aganaa galatoomaa ulfaadhaa barakadhaa keeriin isin haa yaadattu waan jirtu maraannu waliin jirraa isin jechuu barbaanna. Galatoomaa hundi keessanuu akkuma isin jedhe namoonni gargaaruudhaaf fedhii qabdan lakkoofsa kanaan bilbilaa argadhaa isin jedha lakkoofsa kiriin irra jira. Akkasuma immoo koomantii jalattis argattu lakkoofsa kanaaf hundi keessanuu galatoomaa nagaa ta'a waliif dabarsaa waliif dhaamaa keessaa waliif ergaa qophii itti aanutti hanga walitti deebinuuf hangasiif nagaa nuuf ta'a fayyaa ta'a